hin bada nam balleessa surmaa ganaa malee asitti haa dhuftu gannaa sana wal argina haa fiduun innaa fidunnaa sana wal argina haa guddattu mana kana keessatti nan argaati mucaamti diqaalaan alaa dhalatte kun dhuftee maartaa biratti haa guddattu maartaan haa guddiftu innaa sana wal argina jechuudha yoon du'e yoon tuqame na tuqanii laashessanii hin guddatti dhuftee ana biraatti yookaan garuu hin danda'amu. Akkan deemsee surmaa mucaashee alatti dhalatte alaa fidee asitti guddisu na gaafatu surmaa. Difratii guddinaa kun surmaa. Difratii guddinaa mucaalatti dhalattee fuudhi bakka guddisaa walitti ol fuudhati jedhu surmaa. Namnumti kana yaadu difratiidha malee na daffaruu isaati malee. Namnumti kootu ilmoo koo jedhu hin jiru. Diqaalaa shinnalatti dhalche shinnalatti dhalcheedhanii abaaran. Kaana biratti maal ilmoon salmoo koo taatee oo itere. Maal sila ta'een guddisaa qallaaliin gubanne ani viidiyoo sana dadhaga eddalkan edaate jechuudha. Baay'ee kan nama dinqu keessa mucaa ofitti fuudhiti guddisii rakkoon qabu mucaa midhaan tokko malee biddeen tokko malee nyaatti kan fayyisa kan keetii kan jetu baay'ata hinnillee akkas jechaa jira kan baay'ee nagarramu keessa viidiyoo sana yeroo inni waraabu ani mana hofcoon deeme viidiyoo sana waraabee yeroo inni gadi dhiisu jechuudha. Nafana waraabinaan inni deeme. Innillee akkas jaa jaarsolii faanallee kan wal lole waa'ee kanaati jechuudha. Mucaa kana dhiisitii guddisiiti. Kan isin garramu kan guddisuun garaan isin bal'atu maalinni seetani tokko jalqabatoo mucaa kana beekaa dhufe mucaan kunoo na biratti guddatti maal rakkoo qaba'e. Na dhoksee har'aan gahee yeroo kanaan gahee isaayyuu anatu baree deebi'ee fuudhee ofitti guddisaa hin du'u yoo na ajjeesanii dhuftee asitti guddattu yaani haa fidan. Yookaan immoo hin danda'amu jechuudha na biratti. Yoo ana na ajjeesanii as seensisanii guddisan kan kee kan kooti kan saa kan keeti kan jedhamu akka namummaatti kan kakannee seenne ilmoo anaafisa gidduutti guddatettu yookiin qabeenya anaafisa gidduutti jirutu nagaa anaafisa jidduu jirutu yookiin waan inni qabutu anaaf kooti waan ani qabutu anaaf kan saati. Diqaalaa alaa dhalattee dhuftee mana seentetu anaaf kan kooti hin jedhamu. Anaafisa gidduutti waan kakatameedha malee halatti kan biraa faana jedhamee miti kan kakatame jechuudha. Isinii galee yeroo kamuu kan baruu qabdan. Ashama hordoftoota ko akkam jirtu nagaa keessanii nagaa waaqayyoo iddoo jirtan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu nagaa keessanii. Ani nagaa kooti galata waaqayyoo har'a gara keessan dhufee jira wanta lama yaada lama irratti. Kalee viidiyoon sun waraabamee yeroo gadhiifamu ani mana hofcoon deeme hin waraabna naan jedhee ture dura. Garuu dirqama akka viidiyoo waraabu anumatti hime dirqama waraabee sabaafis mul'isuu qabda waan kana isa jedhu garuu wajjin itti hirmaannaa naan jennaan hin didee gadi dhiise jechuudha. Isa keessatti maalan dhagaa ture seetan viidiyoo kanaan ofii koo dhaggeeffadhe mucaan kun surumaayyuu otoo fudhattee biratti guddiftee surumaan ni jedhamee haasa'amu waan bira ga'edha jechuudha. Namoonni baay'eenis akkas jedhu. Isinillee mataa keessaniin koomentii kan barreessitani waan akkanaati. Mucaaf biratti fuudhii guddisii. Mucaan kansaa kan keetii kan jedhamutu jira. Jaarsolillee barana mucaa kana gidduutti na cuucinaatii fuudhaa guddisaa kan jedhamu jira tureeyyuu. Fuudhatii guddisaa erga baramee baqqaa kan jedhamuun ani dallanii dideeyyuu jechuudha. Ani murteessaan ni dhugaa waaqayyoodha garuu namni akkamitti akkanatti murteessaa laata? Ilaa daa'ima qabaachuusaa kaleessa toonatti maa deemee dhufee rakkoon qabu anis dubartiidhaatti xiinxalaa dhufee yaadee fuudhee akka guddifamtuuf garaan na bal'achaa deema mucaan sun kaleessuman baraa dhufee waan ta'eef. Lama kan keessi koo naa hiikkatuuf yoo haatirraa duute yoo irraatoo beekin balaa wayitiin tasa gargar ba'anii haatiif ilmoo wal dhaban waan akkasii guddisuun garaan keessatti banaadha. Nama iddoo haati iddoo kana waan fee wal godhee ilmoon dhalattee kaatee immoo isumaa wal dhoksanii isumaa na dhoksee guddatee saatii kana waggaa 3 booda hani bariin fuudhee guddisaa. Isin akka dhala namaa akka dubartiitti akka nama tokkotti kan murteessisan uyyuu barreeffama baay'een argaa ture akkamitti? Namni tokko bar kansaa kan keeti kan jedhamu nuti kan kakanne hamma dhibeensaa dhibee keetii dhibeen kee dhibee saatii jireenya kee jireenya saatii kan jedhamu anaafisa gidduu na lamtuun jiru sa jedhamu kakatta namni tokko faan malee inni bahee caafii sanaanis karaa kaabatiinis karaa kibbaatiin seenee kansaa
sun kan keeti yookiin na otoo qabeenya ta'e baraan hin beeku quban qabu irannaadha namni akkatti kan shiiti as deebisii fi ayirattu hin jedhama namni jedhu hin jiru otoo qabeenyaan gonni wayii kaate irratti bare lakki ame akka kim jedhame irratti du'ame iddoo ta'een qaqqabame inni kaleessa uummate tun ta'uu kan saate achumatti dhiisiif isa jedhu malee ofitti deebisiif fayyisaa kan jedhu hin jira yaadu. Sinii galee dubartii taatanii immoo isin akkamitti yaada namni yaada akkamitti yaada akkanaa barreessa. Eeyyame isinitti mee kaleessaa maartaa akkasii jechaa ta'u walitti dhufne rakkoo hin qabu. Xiinxala keessaanis nama kaleenatti mee firii ta'ee natti muunsaa na gammachiisa jireenya koo keessatti innaa sana ndoo seeran ilmoo kee goote guddifta. Ofii kee garaan kee si hiikkachaa si bal'achaa dhufa waan ta'eef. Har'a ishii dhokattee dhoksaniin dhageessu ishiin jedhee ana mamman gaafa hin do'uttoo meetoon dhaga'u baadhee achumaani malee wanti mul'atu hin jiru. Maal sila ta'een ilmoo kootii eefitti guddisa. Ilmoo diqaalaa alatti dhalattee alaaddoo abbaan feddoo fidee kan keeti jedheenii kanumsaas haa ta'u haala fidee guddisee koo godha koo ishiinarraa dhalatte ishiinarraa buqqaate ishii wajjin cite. Isheenis kanuma ishii sanaati malee kan koo miti. Sinii galee kanuma ishii sanaati boo. Otoo jiraattee guddatte iddoo guddaa geesse xinxaaltee haadha ishii barbaaddee dhaqxat ishii faana jiraatti malee anan dursitu. Ishiitu akka haadha kootti ofitti naqabin jettu. Otoo akkas ta'e Itoophiyaa keessa maal gochii hundumtuu inni kan caakkatti faca'e inni kan biddeen lama nyaata inni kan biddeen sameemaa nyaata inni kan dhabeemaa bula inni kan dabiliimaa nyaata. Otoo akkanatti inni goda tarca'ee dhalatees walitti fuffunaaname kootii fidi jedhee wal harkaa fuffuudhee guddisee. Sadi qaalaa dhalate mana shanitti inni dhalche dhiirri tokko iddoo shan seenee fides sassaabee duratti sotoo gaalatti hin galin isaan dhalchee edda gaalatti galees inni luuxaa galchee boruu siin fidaa isa muluu sassaabdee guddifta jechuudha. Kansaa kan keeti isaan akkanaas hin guddifta. Isaan kaleessa ta'uun fuudhinis godhe saarra addasiis deddeemaa ture saganaa deemuus inuma guurtee guddiftaati ilmoo keeti. Ara hin jedhamu hin jiru yuuduudha keessa. Otoo ilmoon ilmoo koo ta'e duruma natti hima. Qallaalumatti nama walitti qabee adaraa keeshii kanaafan si dhofse eemmotoo sirrii to'aa kana keessa gaala keessa hin galin natti hima. Otoo akkasitti kansaa kan koo ta'uu yaadee numti xiinxalee akkana xiinxalan dafeetiin naanani gaafadhu sana eeyyeme kanaafin jedha. Maana dhiphisa torbee lamanitti dhiphadhee gaafadheetu kallattii isan duratti jalatti gubadhe malee baruudha jechuudha. Maafanii kan abbaan iddoo ta'etti guddattee iddumatti guddattattaa guddattu. Edda yoomi diqalan alatti dhalatte kansaa kanum koo taate ana biratti maqaa biraa akka godhattu ilmoo keeti kansaati. Nama ta'uu ishii nan beeka. Gindi qalaa ta'uu ishii har'allee hin kaadu kabaqqa. Aluma kana laa dhalatta ala kan iddoo ta'e dhufte iddoo ta'e dhufte. Har'an kansaa maqaa jijjiire ilmoo koo godhee ofitti fidamoo durattuma duudhaa keessa jira. Hin jiru kun. Ani hin argine duudhaa keessatti. Bakka alatti dhalatte diqaalaadhuma jedhama ofirraa fageessa namni ofirraan fageessa maafan ofitti fuudha maafan guddisa nan qaba maafan ofitti guddisa waan dhikoo kana jaalatee naa kenne maalifan fuudhee guddisu. Sila maal ta'een guddisaa? Omaan attaaf nishiin na gargaartu. Ni bara kana namnu dhabame ofitti fuudheen guddisee na gargaarti. Nattaaf. Innan daa'ima kofana daaddee deemee guddisu eenyuun naa guddisaa dhufe. Maafan fuudhee guddisa. Daa maalan qaba. Isa balleesseefuu gubannaa isaatu keessaan baaneen immoo mucaafti ija koo fuuldura deemtee guddatti. Asitti ishii guddisa. Wanto diddoo qaba amma qaba akkaataa qaba. Sinii galee ofitti fuudhii guddisi mucaan kansaa ilmoonsaa ilmoo keeti ofitti fuudhii guddisi. Edda yoomi diqaalaan ilmoo koo taate. Wanti inni ala iddoo kudhanii qabu hundi kan kodda yoomi koo ta'e. Iddoo kudhanii otoo qabaatees kan kooti jedhama bakka kana booda. Maalifan guddisaadha waan argite fide
maana dhoksedda kan isaa kan koo ta'e innarra kana murteessu hundi kaleessa maaxaxxee hin beekau almarratti baa ilmoon alaan argate ana kan koo ilmoo ta'u duudhaadhumaan cafa qabu diqaalaa ta'uu isheetu adda anarraa jijjiirame ilmoo kan kootti maqaan haaraan baafana biratti ilmoo koottaati ana biratti mana namaatti kan hin beeku kan alatti diqaalaadha kalaas fakkaa dhimmarraan qabu hallaaluma haalumatti deebiti maalan irraa fuudhaa lol maa guddatti na biratti yoon seeran kanaat irraa duute kan eenyuun jette seeran mootummaa gaafadhee fuudhee guddise homman ishii guddisu maal sila ta'e guddisi fuudhi guddisi naan jedha namni muluun maal sila ta'e maafan guddisa jalqabumsaa እንደው ያን nama tokko baay'ee nagarram koomantiin baay'ee maannisetanii baay'ee kan dasna'e keessa namoota muraasa gaarummaa fi bakka akka waaqayyootti fi akka nama yaada gaarii guututti fi kan jedhu baay'eedha maa dhoksite kaleessa balleessasitu qaba kan jedhu kalee dhoksite kalee maa dhoksite namni tokko kalee si dhoksee waan ta'e siin jedhee har'a silaan irratti mul'ate siin jedhee osoo sosobe sirrii miti baay'een namaa garuu deellama nyaattu fuudhii guddisi ilmoon isaa ilmoo keeti yaa namni dhabame suruma bara kana adda yoomii namni daa'ima alatti dhadhalate hundumaa ol fuudhee ilmoon kansaa kan kooti jedhee ol guddise eessatti dhageessan abbaan keessan baay'een keessan hin beektamu dhiirotiin Itoophiyaa ala dhokatee kan bocoqu guute ala iddoo 5 iddoo 6 kan qabu nan beeka edda yoom ilmoo keenya jettanii haati keessan ol galchitee fuutee guddifteera ilmoo gosa nabboo jettee fuutee guddifte diqaalaa jedhaniituma baaraniituma gudda achifirraa dhiibu namnumti kootu ilmoo koo jedhu hin jiru diqaalaa shinnalatti ilcheedhanii baaran kaana biratti maa ilmoon salmoo koo taatee oo itere maal sila ta'en guddisaa qallaaliin gubanne ani viidiyoo sana dadhaga eddal kan hidhaate jechuudha qallaalii haaraan jiru lemin maaliif anaaf waa tokko murtaa'uu dadhabaa mana marsa waan hunduu surumaa jedhanii takkan ani ilmoo guddisu akkan deebisee ilmoo isaa guddisu na gaafatu akkan deebisee surumaa wicaashee alatti dhalatte alaa fidee asitti guddisu na gaafatu surumaa difratii guddinaa kun surumaa difratii guddinaa mucaalatti dhalatte fuudhi bakka guddisaa walitti ol fuudhati jedhu surumaa namnumti kana yaadu difratiidha malee na daffaruu isaati malee himbada nam balleessa surmaa ganaa malee asittaa dhuftu gannaa sana wal arginaa haa fiduun innaa fidunnaa sana wal arginaa haa guddattu mana kana keessatti nan argaati mucaamte diqaalaan alaa dhalatte kun dhuftee maartaa biratti haa guddattu maartaa haa guddiftu innaa sana wal argina jechuudha yoon du'e yoon tuqame na tuqanii laashessanii hin guddatti dhuftee ana biraatti yookaan garuu hin danda'amu garuu isinitti taareen dubbadhee dhiifama yaada jiru garuu isa dhugaa jiru naa barreessa akka beektanitti naa barreessa jechuun bakka ani waan innis baay'ee dhiphadheef dubbachaa jira jechuudha.